አታሳልፉት። ትናንትና አሞኛ ግን ቤት ሂጄ ዶክተሩ ከነገ ወዲያ ትሞቻለሽ አለኝ። እኔ ከነገ ወዲያ ጠዋት ስሞት ወደ ማሳ ላይ ፎሎወሬ 100,000 ስለምገባ ቲክቶክን መውሰድ የምትፈልጉ ቪዲዮon kun baay'ee na gaddisiise. Jireenya kiyya keessatti hiriyyaan tokko yookaan hiriyyeen takka jireenya kee keessa yoo jiraatte maal si fayyaddi? Gaafa ati duute ishiin nama akkasiiti, ishiin nama akkasiiti jettee waa'ee keessan gabaasa uummataaf gabaasuufi obboleettiin keenya kun Yoordii jedhamti. Dhugaan siniin jedha hin beeku ani. Miidiyaa irrattis hin beeku ani. Haa ta'uutii garuu samuuna kana turbee kana baay'ee miidiyaa garaagaraa irra deemti. Yoordiin baay'ee nama gaariidha. Baay'ee nama arjaadha. Baay'ee nama gara laafettiidha. Yoordii koo kan jedhu nama baay'eedha. Mucayyoon tun obboleettiin keenya tun nama akkamiiti jedhee tanan mana ishii keessa seenee ilaalutti gadi taa'e. Garuu viidiyoon ishiin gadhiistu, viidiyoon ishiin hojjettu hundisaatu viidiyoo gaddaati. Isaan keessaa viidiyoo nama mureesni fide kun dooktorri guyyaa du'a kootii natti miiraa foolooyingiin kiyyaa 100,000 waan galuuf ta'u koottaati tiiktookii narraa fudhadhaa kan jedhu gabaasa baaste. Dhuguma dooktorri guyyaa du'a namaa namatti hima? Dhuguma dooktorri guyyaa akkanaa duuta namaan jedha? Lakki hin jedhu. Obboleettiin keenya kun yeroo lama of ajjeesuuf yaalii du'aa gootus milkaa'uu hin dandeenye. Garuu guyyaa isaa eeggatee sadaffaa irratti milkaa'ee jira. Namoonni garaagaraa odeeffannoo garaagaraatu odeessu. Kamtu dhugaadhaa, kamtu soba kan jedhus adda baafachuu nama rakkisa. Baay'een isaanii biyya Arabaatii galtee osoo haadha ishee hin argin lubbuu ishee dabarsite jedhu. Namoonni tokko tokko immoo lakki dubbiin kun sobaadha. Erga biyya galtee waggaa guutteerti. Gaa'ilas ijaarratteerti. Daa'ima garaadhaa kan ji'a 6 qabdi. Isa wajjin of ajjeefte jedhu. Mee kamtu dhugaadha isa kanarratti? Isa ji'a 6 waggaa tokko biyya teechee ulfataate of ajjeefte jennu sammoo isa akkuma asii galteen of ajjeefte jennu san fudhannanu. Nuti warri miidiyaa kana hiriyootuma isheetiif dhiifna. Anamma hiriyoota isheetirraa hin gaafii qaba. Kan kaleessaa namni tokko hiriyyaa garaa hiriyyaa keessa ofiitti himatu ni qaba. Keessa kiyya ammaani hiriyyaa tiyya baay'een jaaladhu. Hiriyyaan nama 1000 miti. Garuu haa ta'u namoonni tokko tokko hiriyyaatti garaa ofii himachuu ni jaalatu. Yoordiin akka jedhanitti yoo ta'e namatti dhiyaachuudhaan yeroo dheeraatti hin fudhatu. Yeroo namatti dhiyaattes immoo garaa ishee guutumaan guututti namatti himatti. Kan akka lubbuu ishee dabarsitu goosise, kan akka of dhabdu goosise illee hiriyyaadha jechaa jiru. Gara laafummaan ofitti garagaree nama galaafa. Yoordiin maatiidhaan miidhamte moo Yoordiin gaa'ilaan miidhamte moo Yoordiin hiriyyootaan miidhamte kan jedhus nuuf baay'ee ifan taane. Egaa viidiyoo nama tokko osoo ifa nuuf hin ta'in finnee asirratti dhiyeessuun baay'ee ulfaata. Haa ta'u baay'een isaanii biyya ormaa kanaa waggaa dheeraa hojjechaa turte. Maallaqni ishiin waggaa dheeraa hojjettee wanni tokko hin jiru. Daraarraa guddaatu biyya ormaa irratti irra ga'aa ture. Yoordiin ala hojjechaa turte. Madaamii hamoo bira ishii ga'aa ture. Qormaanni biyya ormaatitti ishee mudate biyyatti illee ishee wajjin galee kan jedhanis hedduutu jira. Egaa kan du'e hin deebi'u. Kan du'e hin deebi'u. Kan deemes hin deebi'u. Viidiyoon kun warroota murtoo akkanaa murteeffatee guyyaa lakkaawwachaa jiruuf ergaa guddaa qaba. Maaliif jennaan jireenya kee keessatti hiriyyaa naaf ta'a jettee baafatte sanitti garaa kee himachuu dandeecha. Hiriyyaan bara kanaa garuu si fakkaattee kan si nyaatu baay'eetu jira. Hiriyyoonni Yoordii sa'aatii kanatti nama baay'eedha. Nama baay'eetu mataa buusee bu'aa jira. Kaleessa isa dhaxxan. Kaleessa obboleettiin keenya kun nama akkanaati haa gargaaru jettanii yoo rakkoo guddaa keessa jiraatte gurubbii hiitanii maaliif obboleettii kana rakkoo kana keessaa hin baasne?
Ani akka waleetti jechuudha akka mataa kiyyaatti hiriyyaan kiyya takka hiriyyaadha jedhee erga qabadhe hiriyyaan tiyya obboleettii kan kooti. Ergaa obboleettillee sii caalti hiriyyaan. Rakkoo ishii kana erga beektanii maaliif cinaan dhaabbanne? Obboleettiin keenya kun viidiyoon ishee hundi isaatu viidiyoo boo'ichaati. Namoonni yeroo hunda boo'ummoo maal jedhamaanii kuni amaleeffatameeti. Yeroo hundumaa amalatti ta'ee akkana godhatti malee rakkoo biraa hin qabdu kan jedhanii fudhatanis hin jiru. Garuu hiriyyaan itti sixxu waa baay'ee beekuu dandeecha. Rakkoo ishiin keessa jirtu kophaa kee furmaata furuullee yoo dadhabde akkuma amma uummatatti baastee nama akkanaa turte akkuma jettee maaloo yaa uummata koo obboleettiin keenya kun osoo waa hin ta'in bira haa dhaabbannu jettee maaliif gara uummataa finne? Baay'ee obboleettiin keenya viidiyoo isa dhumaati guyyaan du'a koo dhiyaate jette kana ishiin dhugumatte. Namni gaafa du'e malee gaafa jiru hin beeksifamu. Gaafa du'e malee gaafa jiru fooloo hin taasifamu. Dhugaan sinitti hima. Har'a duuna mucayyoon tun addunyaarra naanna'aa jirti. Kaleessa garuu ani hin argine namni ishee irratti hin goone. Fooloo godhiif jedhee namni ishee irratti hin goone viidiyoon ishiitis irratti hin dhufne. Garuu har'a ishee irratti godhan ishiin duunaan maaliif duutuu ishii ilaalii naan jechuufi viidiyoolee irratti hin hojjedhu jedhee yaadee ture. Garuu biyya lafaa kanarraa yoo deemne namoota nu gaddisiisanii fi hiriyyoota nu gaddisiisan waan gammachiifne nutti fakkaata. Garuu lakki qorichaanis du'e waa feetinis du'e. Garuu lubbuu waaqayyoon aarsaatti kaffalee sii kenne waaqayyoomti aarsaatti kaffalee fudhachuu qaba malee ofii keetii qoricha dhuddee asirraa deemteef foon keetiif lubbuu kee gargar baasteef faayidaa tokko hin qabu. Bar jiraachuun ni danda'ama. Fakkeenya biyya Arabaa jiraattee biyya Arabaa keessatti rakkoon mana jirtu san keessatti rakkoon kan sirra jiru yoo ta'e madaamii hamtuu bira kan si gahe yoo ta'e dirqama mana san keessatti rakkachaa jiraachuu hin qabdu bara. Jireenyi kee kan boruu jijjiiramuu danda'a. Har'i yoo sitti dukkanaa'e boru ifuu danda'a. Dhugaan sinitti maani? Peeruutii deemeen ture. Yeroo baay'ee jecha kanarra deddeebi'ee tanan jedha. Rakkoon peeruutii irratti narra ga'e yoomillee narra ga'a jedhee dhugaa isiniin jedha ammaan booda yaadu. Waggaa tokko keessatti waa hedduun dabarse. Dukkana san keessatti kontiraata koo fixachuu dadhabeen maallaqa kootiin tiikeettii muradheen gara biyya kootii gale. Kunoo carraan lammataa naa banamee carraa lammataatti immoo fayyadameen jira. Ilmi namaa bar carraan tokko yoo nama jalaa cufame carraan tokko hin cufamaa miti. Gaa'illis akkasuma. Gaa'illi jalqabaa yoo si didee gaa'ila san dhiisii ba'i. Yoo humna keetii ol ta'e dhiisii ba'i. Jiraadhu waaqayyoon kee wajjin. Kadhadhu waaqa amantaa qabduun. Fiddeetu gaa'ilaa baatee gaa'ilatti hin deemin. Kadhadhu jilbiifadhu kadhadhu. Waaqayyoon kan siif jedhe lafa kaayee jira waan ta'eef guyyaa eeggatee sii kenna. Biyya Arabaatis yoo ta'e tokko yoo si dide galiiti kadhadhu waaqa kee saniin booda mukkoradhu. Waaqayyoo carraa isa jalqabaa yoo si cufe carraa isa lammataa sii bana. Waaqayyoon bar sababa wayiitiin bakka wayiitii si baasa. Nuti garuu waan wanti sun maaliif nu didee waaqayyoon nu jaalatu maal jechuu dandeenya? Garuu waaqayyoon wanna sababa fidee bakka sanii yoo si baase wanta guddaarraa hammeenya guddaarraa si baasuuf jechuudha. Yeroo tokko murtee hin taane murtee nuuf hin malle gaafa murteessinu akka waan jiraachuun nuuf hin malle akka addunyaan tun nama tokkoo fi lamaa bichaa kennamteetti ilaaluu hin qabnu jechuudha. Hiriyyaas taatee kan itti dhiyaatte gaafa rakkoo hiriyyaa keessa furmaata furi of qofa hin jaalatin wajjin dhaabbadhu hiriyyaa keetti yeroo gaddaa wajjin gaddi yeroo kolfaa wajjin kolfi yeroo taphaa wajjin taphadhu hiriyyaa jechuun hiriyyaa akkasiiti. Hiriyyaa jechuun boqonnaa sammuuti. Hiriyyaa jechuun akka habaaboo birraati. Akka daraaraa birraati. Wal kunuunfatu. Waliif ta'u. Waliin ba'u. Waliin adeemu. Waliif kufu. Waliif du'u. Hiriyyaan nama akkasiiti. Hiriyyaan gaafa ani du'e na beeksistu hiriyyaa tiyyaa miti. Maal naa goote erga addunyaa kanarraa du'e? Maal naa goote erga nasirraa deeme? Odoon rakkoo kootti madhu. Osoo dhiphuu kootti madhu erga na cinaan dhaabbanne maal naa goote? Hundi keessanuu hiriyyaa taammaanyi tokko qabaachuun nama barbaachisa. Garuu hiriyyaa sobduu 10 qabaachuu irraa hiriyyaa taammaanyi tokko yoo qabaatte ati gootittiidha.
Har'a baay'eedha hiriyaa mucayyoo tana. Baay'eedha kan waa'ee ishii seenaa ishii duuba ishii rakkoo akkanaa keessa turtee rakkoo akkasiitii yoordiin nama akkasiitii kaleecha maa gadi baatanii yoordiin rakkoo akkanaa keessa jirti. Yaa gargaaru yaa saba koo yaa gargaaru yaa hiriyoota koo jettanii gara waasaappiitiin garee hiitanii gara garagaraatiin garee hiitanii rakkoo obboleettii tanaatiif furmaata maan fidina. Fakkeessuuf of mi'eessuuf ani nama gaariin ture ishiidha jechuuf har'a gadi baatanii erga isheen asirraa deemte boochanii dhiistanii turgumellee namni tokko erga du'etti boo'uu dhiisanii odoo u'uu jedhan namni dhiiga boo'u hin jiru addunyaa kanarratti. Akka feete odoo boochee namni dhiiga boo'u hin jiru. Imimmaan bishaanuma. Imimmaan bishaan dhugdee yoo booches bishaan hin ba'a. Imimmaan bishaan. Garuu gaafa jiru nama sana wajjin boo'i. Imimmaan gatii qabdu boo'i. Imimmaan sobaa. Imimmaan fakkeessaa. Erga namni tokko du'e hin boo'iniif. Erga du'e hin deebi'u barnaan. Maaliif hin gaddaa firee? Maaf gaddisaa firee? Hin deebistaa amma yoordii deebisuu dandeechuu gubbaa kanarratti hin dandeessani jechuudha. Kanaaf nama gaafa jiru boo'aa fi gaafa du'e dhiisaa. Dhugaan siniin jedha amma mee arabdoota biruma hojjennu kana jaruma bira hojjennu kana fakkeenya fudhadhaa. Namni tokko waa ta'e yoo jedhan caccabanii nama sanii wajjin dhaabbatu. Nama arabdoonni jalaa du'e argitanii beektu ani yeroo laman argasitti hin boo'ani. Guyyaa jalqabaa bichaa uffatanii dhufanii mummufatanii taa'u. Saniin booda azaa guyyaa 3 taa'u. Saniin booda hin jiru. Dhumate rabbii isaa bira deeme waaqa isaa bira deeme abbaa isaa bira deeme maaliif boo'amaa fira jedhama. Argitanii aadaa kana fudhadhaa. Egaa viidiyoo kanarratti hin hojjedhu yaadee ture garuu barumsa ergaa guddaa qaba. Kanaaf ani irratti isin hojjechuu dhufe. Gaafa jiran waliin dhaabbachuudha. Gaafa jiran waliif ta'uudha. Gaafa du'an sobanii akkanumaan afaan banuun odeessuun hin sobu. Ani hiriyoota ishiititti baay'een gaddi. Warroota waa'ee ishee har'aa farsu baay'een gaddi. Mucayyoon tun viidiyoon ishiin hojjettu hundi viidiyoo rakkoo keessa jirtuudha. Mucayyoo tana rakkoo kana keessa yookaan gaa'ila keessatti gaa'illi sun hin taaneef ta'uu danda'a. Mucayyoon tun haadhaa takkittiidha. Haadha ija. Haadha ishii sanii akka jiraattu wajjin dhaabbachuu hin dandeenye. Hiriyoon ishii deemte kun Waaqayyoon lubbuu ishee amaaru. Warroonni murtee akkanaa fudhatan garuu murteessinaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyasuma narangoodha. Waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemte turtii gaarii